Ashamaa harka kun hordoftoota ilmaan Oromoo hunda keessanuu jechuudha. Warroota addunyaa tana gubbaa jirtan hunda keessanuu. Har'aan tana nama ajaa'ibaa tokko, nama isin beektan, nama jabaa Oromoo qabdu tokko wajjin jirra. Namni sunis erga qabna. Ergaa san isiniin gayuufi kan ammaan tana asitti argamnu. Gabaabumatti jechuudha. Gama isaatiin isin dabarsa. Hayyee doktor. Doktor naaf yaadde. Baga nagaan nu eeyde. Baga nagaan dhufte, isin ayyaafachuudhaan mana koo dhuftee, galatoon. Okay, amma karaa gabaabaa ati eessa dhalattee, eessa guddattee, eessa hojiidhaaf jiraatta? Gabaabsitu mee daqiiqaa 2 keessatti yookaan daqiiqaa 1 keessatti. Guddaa galatoome. Ani egaa yeroo baay'ee kan hin dhaladhe Wallaggatti, kan hin dhaladhe Wallagga Bahaatti hin dhaladhe. Mana barumsaa Yuunivarsiitii Haromaayaa, College of Health and Medical Science asumatti hin baradhe, Hararitti hin baradhe, amata 6f walakkaa baradhe. Asumatti hafee sitti hojjechaa jira. Almost Hararii waggaa 11 jiraadheen jira, amata 11 jiraadheen jira jechuudha. Bakka Harargee taatee jirte jechuudha. Harargee. Akkasi. Amma waan tokko deemu jira beektee, ammaan tana atis ni beekta. Obboleessa keenya tokko dhukkubsatee, Obsaa Ahmaddiin jedhama. Dhibee sammuutiin qabamee jira. Nutillee bira deemnee laallee jirra. Ammaan tanaatillee wal dubbisnee, akkana akkanaa namni kun wallaanamuu ni danda'a, dhibee akkanaa nu birallee dawaan argamaa jettee nutti himtee jirta. Mee waa'ee isarraa, akkaataa isaa waan viidiyoo dhageeffattee jirtuuf, rakkina inni keessa jiru waan hubattee jirtuuf, gabaabsiituma mee hordoftoota keenyatti himee. Yaa, Obsaa Ahmaddiin ni beeka. YouTuberatti hin beeka. Yeroo waa'ee Obsaa Teeknoo jedhamee yeroo inni odeeffannoo garaagaraa hawaasaaf kennaa ture. Nan beeka. Social media irrattis akkuma argeen nama ta'e tokko keessaan na qunname jedheen ture anis. Maal seete, yeroo baay'ee amma rakkoowwan dhibee sammuudha amma kan inni qabu. Yeroo baay'ee namoonni dhibee sammuu qabaatanii waan yaala argatu itti fakkaatu hawaasa keenya biratti. Kana qofa osoo hin taane, dhibeen sammuu yeroo namni tokko qabatu yookiin wanta garaagaraa itti godhu mana yaalaa hin fidanii, sadarkaa hamaadhaan erga ga'e booda namoonni baay'een kan isaan miidhamanii. Kan dhibeen Obsaa dhibee sammuu qaba. Dhibee sana bal'aan dubbachuun hin barbaachisu. Wanta arge qaba, wanta naasu. Addunyaa mataa isaa keessa jira. Argiteetta yoo ta'e, amma yeroo viidiyoo keessan argaan ture, baay'ee isaan delusionii mataa isaa keessa jiran. Delusion jechuun wanta ati hin argine isaan ni argu. Kun immoo jeeqamuu keemikaala sammuu keessaa irraan kan ka'e kan dhufudha. Keemikaalli sammuu keessaa kun sababa garaa garaadhaan kan ka'e jeeqama. Yeroo baay'ee namoonni jinnii fa'aa jedhu beekte. Qoricha fa'aa nyaachisan jedhu. Si galee, actually qorichoonni tokko tokkos kan sammuu namaa irratti miidhaa geessan jiraachuu danda'u. Garuu maallaa, keemikaalli sammuu isaa keessa jiru kun yookiin immoo neurotransmitters kan jennu kun imbalance yoo isaan ta'an, yommuu isaan jeeqamanii, namni tokko dhibee kanaaf saaxilamuu danda'a jechuudha. Obsaan amma fakkeenyaaf amma wanta ati hin argin tokko hin arga inni. Wanta inni godhu isaaf sirriidha. Isaa fi wanta inni gochaa jiru suni, wanta inni dubbatu sirriidha. Amma inni bishaan keessa fa'aa bu'ee Itti utaale, jihaadaan baay'ee bishaanitti utaale. Maaliif utaale bishaanitti? Amma maal isin jedhee? Jihaadaan bahuu fi fakkeenya namaa ta'uu fi. You see, namoonni akkasii jiru. Si galee, amma fakkeenyaaf amma kuni mallattoowwan dhibeewwan kanneen, dhibee kana bal'inaan haasa'uu barbaadee miti. Waa'ee dhibee kanaa iccitii dhibee dhukkubsataa tokko himuun gaarii miti. Kanaaf gabaabadhumatti beekamaadha, namni kamiyyuu dhibee sammuun akka inni qabameeru beekamaadha. Dhibee sammuu waan qabuuf, dhibee sammuu kanarraa immoo yaalamuu ni danda'ama beektee. Namni keenya baay'een amma yeroo iddoo garaagaraa deemaa sadarkaa hamaarraan erga ga'e booda, dhiibbaa guddaa erga geessisee booda, aga qullaa buusee karaarra deemee deemuutti kan eegan jiru beektee. Kanaaf Obsaan hin beeka, dhibee kanaan qabamee jira, yaaliin ni jira. Ani akkuma beekamu Harar hin jiraadha. Ani namni baay'een nan beeku. Hawaasa keenya wanta dubbachuu barbaadu, yaalii ni qaba. Yaaliin gorsa yaala xiinsammuus ni jira. Qorichaan kan kennamus jira. Si galee, kanaaf mana yaalaa yeroodhaan utuu dhufe, mana yaalaa yommuu yeroodhaan dhufutti immoo dafee yaala argata. Bakka barbaachisu hundumaatti anillee kallattii hundumaan support gochuudhaaf biran jira. Hakiimota hospitaala keenya jira, hospitaala Yootifaanaa keessan hojjedhaani. Hospitaala sana geessinee yaalii barbaachisu gochuufii ni dandeenya. Kanaafuu maatiin dhiibbaa tokko kan isaan godhu jiraniin argee jira. Mana hakimaa geessuu hin barbaadan, mana hospitaala geessuu hin barbaadan. Ofii isaaniitti ifaa deemanii dawaa fuudhuufii barbaadan yookiin sheekota fa'aa bira geessu fedhanii, sheekota birallee geessanii jiranii, mana yaalaatti isa guutuu akka akka ati jette geessuunis bareeda jeetii yaada. Okay, kun kanumaan akkasuma isinii gala jechuudha. Kanaaf gabaabadhumatti dhufuu maatiin erganii yaaliin barbaachisu ni kennamaa fi ani immoo facilitate nan godha jechuudha. Isinii galee jira. Kan biraa, torbee dhufutti ala guyyaa aladaa koonsartii qopheessuu jirta jechuudha geenyee jirra. Koonsartii haala akkamiin qopheessuu jirtame? Yaa, yoo Rabbi jee, halarra dhufu kana sagantaa eebba kitaabaati. Konsartii eebba kitaabaa jechuudha. Sagantaa eebba kitaabaa qopheessu jirra. Uummanni Harargee egaa yommuu Finfinneetti eebbisiisu akkamitti biyya kee dhiistaa naan jechuu jiru beekte. Anillee biyya kiyya Harargee irratti qopheessuudhaaf sagantaa addaatiin qopheessuu jirra. Kanaaf namni hundumtuu halada ganama sa'a 4 kaasee galma Tiitaayitti ni beeksifna miidiyaa hawaasummaa irratti namni hundumtuu akka argamu. Namni hundumtuu irratti argame sagantaa guddaadha waliin, sagantaa bohaartii garaagaraa namoonni hedduun ni argamu irratti ittiin bohaaraa kitaaba illee fudhattanii galtu isinii jechuu barbaada. Okay. Hordoftoota keenya ilmaan Oromoo ka addunyaa gubbaa jirtan jechuudha. Hordoftoota osoo hin ta'in Oromummaan addunyaa gubbaa jirtu qabadha. Gabaabumatti isin himee jira konsartiitti taan fuuldura duraan bal'inaan itti dhuftanii wanni nama rakkisu hin jiru, asumatti argamuu qofa jechuudha amma. Namni asumatti argamudha bakka. Namni haa dhufuu, tikeettiin barbaachisu dhufanii kitaaba fudhatanii galu. Bakka. Kanuma gatii Akkasii. gabaadhaan biraa miti. Okay, galatoomi. Ganaa yeroo biraa waan viidiyoo dhedheeraa kana yeroo biraa walitti deebina. Amma ergaa gabaabduu sana namayyuu walii qoodaa wal biraan geessanii jenna. Galatooma. Galatuma. Illee Ulfaadha. ulfaadha. Ayyee.